Anaa dhufuu harka fuunee akkam bultan akkam ooltan daawwattootaaf hordoftoota Oromiyaa 11 nageenyi keenya kan jaalalaaf kan kabajaa bakkuma jirtanitti sinaa dhaqqabu jecha kun qophii daawwii marsaa lammaffaati. Qophiin daawwii marsaa lammaffaa fuudhaaf heeruma kutaalee Oromiyaa irratti fuulleffattee kan hojjettu taati. Adda keessummaa qabna. Keessummaan keenya kutaa Arsii irraa dhufanii fuudhaaf heeruma keessaa tokko kan ta'e Bimbetoo irratti kan wajjin mari'annu ta'a. Haga xumura sagantaa keenyaa nu faana tura. Galatoomaa daawwii daawwadhaa aadaa keessan jaalladha. Nan hima waa'ee kee callisuu argee Oromiyaa tiyya biyya hayyuu qaroon biyya goonni miirree dachee kiirraa margee nan hima qabda seenaa cima nan hima qabda seenaa cima. Fincaa'aa fi gibeen suma keessa jiru dachee keerra jiru dukkana biyyarraa ifaatti jijjiiru kunaaf albunni kee Oromiyaa madda galii biyya Oromiyaa allabdee rakkata Oromiyaa tiyya Oromiyaa albunni kee Oromiyaa madda galii biyya Oromiyaa allabdee rakkata Oromiyaa yaboonsituu tiyya Oromiyaa. Obbo Kamaal baga nagahaan dhuftee waamicha kiyya kabajjitee istuudiyoo Oromiyaa 11 irratti yeroo lammaffaa keetiif nu dhufuu keetiif maqaa kiyyaaf maqaa daawwattoota shoo kanaatiin guddisee galatoomisin jechuu barbaada. Baay'ee galatoomii marsaa lammaffaaf qophii daawwii irratti miidiyaa Oromiyaa 11 irratti na affeertee waan beekurraa akka odeessu uummata kiyya barsiisuuf na affeeruu keetiif baay'ee galatoomi ulfaadha. Uumaa mitiiyyu. Obbo Kamaal yeroo lammaffaatiif wal arguu kennaa turtii asiin dura wajjin taasifne keessatti baay'ee daawwattoonni keenya sirraa gammadanii jiranii haaluma sanii addas irra deebinee si affeerree waan tokko irra mari'achuuf innis Bimbetoo mata duree jedhu fuudhaaf heeruma kutaa Arsii keessaa isa tokko kan ta'e irratti mari'annaa. Mee Bimbetoon fuudhaaf heeruma akkamiiti? Bareeda. Bimbetoon aadaa Arsii naannoo keenyaati. Naannoo Oromiyaa naannolee adda addaa biraallee jiraachuu ni danda'a. Fuudhaaf heeruma jalatti ramadama jechuullee yoo baanne sagantaa san keessa jira. Bimbetoon akka harka waaqaatti taasisa. Namni tokko Bimbetoo gizoo namaa kennu niitiin duraan namaa kennan yoo nama jala miidhamte yookaan nama jala amriitti yookaan duute sagantaallee qabatanii murtii qara lafa jiru seera qara lafa jiru waan ta'eef aadaa heerumaa fuudhaatillee jechuu baanne aadaa Bimbetoo aadaa san keessatti waan jiruufi duraani niitii duraan namaa kennan sirnoota wal fuudhaa duraa san keessatti akka kanaan dura jechuu yaalletti wal buttii haa ta'uu kadhatee fuudhuu haa ta'uu aseenna bifa hedduun bifa adda addaatiin yoo ta'e niitiin duraan fuudhe sun jala nama san jala erga maatii hortee erga ijoollee isaa hortee yoo jala duute aadama keenya keessa waan jiruuf nama san akka inni gaddasan itti obsu yoo ta'u ijoollee duraasa irraa horellee akka haati sun itti dhiyaattee guddiftuu fi aadama Arsii keenya keessatti itti dhiyaataniituma nama niitiin jalaa tuute sanii hanga yeroo gufufa jira gufufa jechuun gadda jechuu sanii haga yeroo saniitiin boodatti nama sanii nama durumaan manaa jalaa duute sanii obboleettii isii duute sanii namicha yookaan abbaa manaa niitiin jalaa duute sanii kennuu santu sirni santu Bimbetoo jedhama. Amma beekameeti ittiin bulaa jiranii haga ammaatti? Amma naannoo keenyatti adhallee
haa ta'u aadaa dadhabaallee bodattafaallee jedhamu malee faayidaallee hin qabaa. Waan faayidaallee qabuuf hagadhaallee naannoo Arsiitti naannoo biraan beeku hagadhaallee hojiirra jira. Mee gadda yoo jettu gadda fakkeenyaaf gadda akkamii keessatti ta'a? Biimbeetoo akka ifa naa gootu ka barbaadu yeroo gaddaa akka gadda san abbaan sun dagatuuf jette. Mee haalli adeemsa biimbeetoo kana maal fakkaata? Akkamiin? Bareeda jechuu barbaade gadda jechuun kiyyaa amma namni tokko niitiin duraan fuudhe suni yeroo wal fuudhu namni niitii gizee yeroo fuudhu kana hanga rabbi jiraachise walumaan jiraatu malee sadarkaa kanatti ijoollee lama yootaan sadii yootaan hagana deettee ni gala duuti jedheellee namni sagantaa akkasiin qabatu wanti sagantaa sirna fuudhaaf heerumaa itti karoorfatanillee hin taane gaafa wanti kun galee fi aadaa san keessa jira wanti siin jedheef. Amma gadda jechuun niitiin jalaa hoo duute niitiin duute sun ijoollee irraa duute abbaa manaa isa horattu irraa duute takka niitii biraallee qabu niitii takka illee fuudhuu hin danda'amaa duri. Amma nama gadda jechuun kiyennaa niitii irraa duute sanitti namni kun ijoollee san walii hafeera. Ijoollee san walii hafeera. Ijoollee san guddifatuuf inni nama ijoollee san guddisuuf amma faayidaa isaa husitti hime. Faayidaan isaa faayidaa isaatitti hin deebina. Faayidaa isaatitti hin deebina. Isa fuudhaaf heeruma akkamiiti jechuun amma gaddaan jettee biimbeetoon amma akki addaan daawwattoota keenyaaf akka bahu barbaade yeroo inni isiin jalaa duutee gaddaaf fuudhama eenyuun fuudha eenyuun ni ka'e. Amma ka fuudha duratti ibsu yaalee jira. Gara faayidaa namni biimbitoo kennan obboleetti niitii duutee nama du'ee san obboleetti isii ta quxisuullee ta'uu dandeetti tan gafa ta heerumtee hin jirre ta kadhatamtee hin jirre ta namni biraa qaadhimatee hin jirre dura namni biraa qaadhimatee hin jirre gadda wanti siin jedhu namni tokko namni irraa du'een gadda lubbuu nama saniin dhabee daa'imman san waliin illee gargaarsa barbaada. Adhuma duutee ammoo adhuma gatti kennanii miti haa ta'u mataa keessa qabatanii hin caqasanii warri intalti jalaa duute sun abbaan manaa sun gosti isaa hin caqaftee gosa san illee hin gaafattee gosti sun illee ofiin illee kennuuf illee baate. Gadda san keessa utuu jiru yoo niitiin sun jalaa duute akka ijoollee san guddiftuuf obboleettii ta duute sanii san sometimes yeroo dhiifama obboleettii illee wantaan tama gosaatu tama abbeeraa tama yoo obboleettiin sun illee qajeelatti hin jiraanne akka nama sanii hirphaatitti ilaalama akka nama niitiin jalaa duute sanii hirphaatitti waan ilaalamuuf warruma intala duute santu abbaa manaa niitiin jalaa duute sanii intala kenna jechuudha. Obboleettii isii takkaayyuu yoo si obboleettiin qabaanne tama gosaa tama abbeeraa illee yoo istiimira takkaadhimamtee hin jirre intala heerumtee hin jirre durba jechuudha. Akkasiisan kennaniif jechuudha. Sirni ittiin kennaniif yeroo itti kennaniif ammoo hin jira. Bu'aa gadda bahanii ka'aniitiin akkuma fuudhaaf heeruma kaawwanii deemanii kadhatammoo. Gaaffii bareeda bu'aa bayanii gadda bayanii 40 baasanii 40 jechuun akka naannootti taskaara wannoo jedhu sanii sadaqaa san godhanii guyyaa isa irratti amma gadda si waan siin jedhu gadda keessa illee waan jiruufi waggaallee ga'uu danda'a. Ji'a jahallee ta'uu danda'a. Sun yeroo dheerinni hanqatee dhootti san keessatti warri namichaa kunillee warri niitiin jalaa duute kuni hin gaafataa beektaa akka hirphuuf akka maatiin sun yatiima jedhanii haati irraa duute sun hin gaafatanii warra intalaa san isaan illee ta'anii mari'atanii yoo obboleettiin illee hin jirre akkuma duras hin jedhe sanii cidha guddaallee yoo hin goone qabaniituma sirnya ittiin godhantu jira sirnya hin godhanii kennaniif jechuudha. Maal jechuu yoo kabiraa fuudhuu hin danda'u ture akkamitti waan kana filachuu? Amma kana hoo dhufte miidhaaf faayidaa isaa maali jechuudha faayidaa barbaadaniiti. Annaa galaa waan jedhaattu faayidaa barbaadanii faayidaan sun maali? Haati sun daa'ima irraa duute siin jedhe daa'imman 5 4 3 illee haa ta'u faayidaa as keessatti arsiin ilaale kun maali? Haati tun obboleettii haadha sanii waan taateef adaadaa ijoollee saniiti guddina ijoollee sanii irra faayidaa qaba jedhu bikkanii beektaa ijoollee san guddisuuf isiin gosa biraallee ta biraallee fuudhuu danda'anii
akka garaa haadha dhalee sanillee hin taane adaadan duri ijoollee san akka niitii orma biraa sanitti waan hin laallee fi ijoollee san isitutti dhiyaatee guddisa ka jedhu faayidaa san laalaniiti malee isa biraallee yoo beembitoo warri dhoogatullee ma jira akkuma duratti hin jedhu kana beembitoo warri dhoogatullee ma jira warri obboleettiin jirtullee dhoogatullee ma jira ispeeshaalii yoo dura ennaa isiin jirtu sanii miidhaa fi jiruu isii itti jiraattu tolaniif hin jirre haa ta'u wanti akkas godhaniif maali hoo jette ijoollee isituu irratti dhiyaatee ijoollee isituu akka firaatti akka dhiigaatitti dhiyaatee yoo ta biraallee booda namaa sanii ta'u ooltu akkuma ijoollee sanii ilaalee namni ijoollee san guddisu jedhanii waan yaadaniif. Obboleettii gara nyaattamu ijoollee saniif dhiigoomallee qabdi ijoollee sanii isituu dhiiga akka isaan guddina hin banne akka yatiiman hin taanetti midhaastee isaantu guddisanii akkasii bikkanii ilaalaniiti. Obboleettiin sun warri abbaa manaa dhugaa waan kana yaadee kadhachuu hin danda'a. Ijoollee adaadaa hin miitu jedhanii yaaduu hin danda'an. Achiin booda obboleettii san yoo dhufteen booda akkuma yaadame sanitti ta'amoo miidhatu jira. Amma miidhaan wanti faayidaa qabu tokko miidhaan dhabu. Isii amma warrummaa namicha niitiin jala duude hin taane warri sanillee ijoollee sanii eessuma ta'a akaakayyuu ta'a adaadaa ta'aniyyuu ijoollee isaanillee sanyii isaanii sanyummaa isaanii of keessaa qaban sanii akka isaan miidhaman hin barbaadan. Amma faayidaalee miidhaan yookaan miidhaan isin nama duraan fuudheeru heerumuun sun ijoollee nama dura obboleetti siyaa fuudhette heerumuun sun miidhaan garasii itti mul'atuu hin danda'a. Isitti garaasiitiin isillee amansiisanii yeroo baay'ee dirqisiisaniiti illee miti akka buttiisan isillee itti dubbatanii ijoollee sanii akkuma duras hin jedhe yoo bakkee isin obboleetti isii duratti achitti karaa jireenyaatiin hiyyummaatu hin taane miidhaa adda addaa abbaa manaa saniin wannoo hin qabaanne isin illee akka namaa itti jettee aadaa keessa illee waan jiru hubattee daa'imman sanii waan daa'imman isin illee hin jaalatte beektaa ijoollee obboleetti ofiisan akkasii waan laaltee itti amanteetuma akkasitti faayidaa santu caala jedhaniiti ittuma amansiisanii illee jira. Ta'u duusiin hin jaalanne gostummaan illee jaalateetuma yaa booda irraa itti makamte isiin illee jala heerumti nama achitti illee nu taatuma jira. Haa ta'u faayidaa caala jechuu barbaadeeti akka arsiin laalutti faayidaa kanniintu caala jedhaniiti. Ijoolleen hagam simatti? Maal godharree ijoolleen beektaa ijoolleen didiqqoo yoo taate ta'u beektu illee yoo taate nama ormaa biraa irraa isiirra simatti. Nama ormaa biraa kanaan durallee beekee dhufiitii firummaatiin illee haa ta'u bifa adda addaatiin illee haa ta'u beekuu dandeetti. Yooma beekuu illee baatte ijoolleen carraa biraa filannoo biraan qabaniyyuu. Filannoo biraa ijoolleen kun amma kana noo godhanii jaartii biraan fuutee jaartiin biraan horattee kun amma hin jira nu qaamaan illee wanti arginu illee hin jira namarrallee gahuu danda'a ijoolleen filannoo hin qaban. Nama kana nuu ta'a nama kana nuun ta'u jechuu fi baay'ee filannoo qaban ijoolleen. Isiin akkuma itti abdatanii dhufte isaan akka masaanuu osoo hin taane akkuma aadaadhaatitti ilaaltee ijoollee san seeraan guddifti jechuu. Sirri guddifti hin jira haa ta'u namni dabaan akkanumaan illee gariin ijoollee feetuu kama ta'uu jira haa ta'u moorii advaanteejiin duratti faayidaan duratti jaarsin yookaan aadaan kenna laali sun keessuma jira. Akkasuma ilaaltu ijoollee san yeroo baay'ee haadhaaf gosa biraa taa gara biraa itti fuudhanii jedha irra baay'ee isimatu bu'aa qabaaf. Bu'aa isaa dhumni isaallee baay'ee isatu irra bareeda. Hagam hawaasni irraa gammada fuudhaaf heeruma kanatti kaleessa isiin nama kanaa obbolaa jedhanii turte adda ammoo obboleettiin duutee jennaan niitii godhatee jira. Hagam maatiin sunillee rakkuma daa'imman kanaati moo fuudhaaf heerumni kun aadama ta'eef moo bu'aa isaa kana hunda gammachiisaa ta'ee nama kaleessa obbolaa jedhamaa tureen abbaa warraa ta'uun hagam nama gammachiisee hawaasni fudhatee ittiin bulaa jira. Amma baay'ee waan baay'ee gadheera gadhee wayya jedhani baay'ee dabaluu irraa baay'ee gadhee jechuun gadhee jedhani baay'een sun xiqqoo irraa buuti akkas yaa ta'u akkuma jette nama kaleessa
akkas ta'e san obbolaa jetteen yoo neetisani sun gara akka nama dhuunfaatti illee ilaallee hin fakkaata. Haa ta'u faayidaan kataru suni daa'imman sun guddatuudha. Daa'imman sun guddatuudha. Innaa aadaa jedhanii kaansan illee waan akkasitti heedeeffatanillee namni dumasiin jirtu lama fuudhullee obboleeyyan lama fuudhullee ma jira. Biimbeetoo alayyuu yeroo biimbeetoo irratti waan ta'eef amma faayidamatti tara siin jechuudha. Iruma deebi'ee akkuma duratti siin jedhaaru faayidaa isaatti tara. Amma ijoolleen sun guddatu daa'imman san guddisuuf firinnatiin nama saniillee warra sanii warra wal jaalatu warra firinnatiin isaaniillee akka hin cinneef jedhanii akkasii waan laalanii jiranii fi faayidaan isaa itti tarjee bikkaanillee akka aadaa garuu kaleessa murteessanii waan hin jirre miti dur hin jirre miti uuma jiraate beembetoon kun maqaa isaallee beembetoo hin jiralle akkuma bifoonsiin jedhu kanaan jiralle kana ammoo miidhaa isaa irra faayidaa caala jedhanii itti amananii fi akkuma jette wanti akkas keessaan nama dhagamu sunni ima jira haa ta'u faayidaatu tara faayidaa firummaa saniif ijoolleen sun guddatu santu irra caala jedhaniiti waan san wanti itti amananiif. Dhaloonni qubee kun hagam simatee ittiin deemaa jira. Amma waan kana hin afeera moo ittuma deemamaara. Dhaloota akka dhaloota ammaa kanatti hagam gammachiisee irraa fudhatama. Amma yeroon kun yeroo namni hundi baratu, namni hundi beeku, kaleessa yookiin ofi qabee guddifateera ta'a. Maannitti haadha warraa isaa taduutee san ta'a. Kanaaf dhaloonni kun hagam biimbeetoo kan irraa gammadee ittiin deemaara. Amma baay'ee amma biimbetoon aadama kaleessa jirtu waan taateef dhagayaniif yoo ta'an himan jirti kaleessa illee jirti dhallee akkuma hin naannoo gargaritti dhaloonni qubee kabarate akkuma dhiyaattu dhugaa aadaa dadhabaa aadaa boodattafaa wanti jedhaan hin jira. Haa ta'u dhaloonni hundillee baratee hin jiru namni baratee hin jirre ammallee ka aadamaan jiraatu hin jira. Haa ta'u amma jaalatu jibbuu miti dubbiin aadama jiru aadaan kun maaf jiraate yoo jenne waan jiraateef faayidaa inni jiraatee miidhaa inni qabu walii ibsuun bareeda. Aadaan kun bareeda itti haafuufu yoo jenne aadaan kun hama dhabamu dhabamsiifnee hin dandeenyu. Bareeda itti haafuufu yoo jenne namni nu imalaallataar haa ta'u adhallee hin jira naannoo Arsii keessa hin jira aadaan kun akkuma siin jedhe. Dhaloonni kun fudhataa hin fudhatu waan biraati. Aadaa amma bada yoo ta'u aadaan bada aadaan bareeda jechuu fi baay'ee nama rakkisa. Yoo baay'ee miidhinsa akkasii qabaatee adeemsaan akkuma jette qubeenya kana qofa ta'ee jaarsoleen dur aadaa san beekan irraa bobba'anii yeroo sanitti hafuu hin danda'a. Dhugumaan miidhaa qaba obboleetti abanaat niitii tiyyaan fuudhu jedhee akkasitti yoo qubeenya jenereeshinii kun jedhe malee kaleessa aadaa arsiin baafatte seera keessa jira akkanaan waan kalee hin jirre miti sun murtii kaleessa jiru amma hin laallannee miidhanoo magana obboleetti niitii obboleetti tiyyaan fuudhu jennee qubeenya jenereeshinii diduu hin danda'a. Haa ta'u aadaan kun badaa aadaan kun gadha jenneeti dhiisuuf ammoo kaleessa jira wanti nagaafattu ati nuun beektan dhageettee hin beektaaf nagaafataa xanillee aga beeku aga dhageessitti himara kana waan ta'eef nu amma aadaan kun aadaa bareedaa itti fuufa yoo ta'u aadaan kun aadaa gadhee aadaa dhiisaa jechuu hin taane naannoo hojjetaaru hojjetee yoo naannoo kaanitti akka namni jette namni qaroomee namni ammaa tana ta'uu fi jaalatee fuudhee akkuma dura jaartu butee fuudhee takka jedhee fuudhee waliin dhabanii yoo fuudhanii wal fuudhanii kan wanti hedduu waan jiruufi nu amma jenereeshinii kana aadaa bareedaa itti fuufa aadaa hamaa dhiisaa jechuu hin taane wanti akkanaa akka jiru yoo san gowwummaaf akka hin goone waan sani faayidaa saniif waan godhan faayidaa irrallee miidhaan wanta ati gaafattu kun illee keessa jiru himuun malee kun aadaa badaa ittiin deebinaa kun aadaa gaarii itti fuufaa jechuudha ofillee miti. Akkas jechuu barbaadeetii miti dhugaa aadaan kun aadaa kalee jiru. Yeroo sanitti nama kennaaf fayyaduu hin danda'a maaliif ijoolleentu akkam facaan haadha gara nyaattoo hin qabne ka itti fuune irra jedhanii hojjechuu isaanii ni hubadha. Amma hagam itti anam akka jaarsaatti anam akka umurii kiyyaa kana anini hin mormu. Anam faayidaa santu caala'ee sammuun kiyya waan jaarsolee irraallee na dhaga'ee waan na fudhateef an adhallee uduu akkas godhanii ijoolleen sun akkasitti guddattee an akka kiyya sappoortii godhadhallee hin deeggara aadaa kana. Faayidaan jaarsolee ilaaleen sun dhugaa waan beekan tokkichi jedhe waan gowwaa sadii tara jedhanii jaarsoleen kunneen ilaalee waa murteeffateera malee akkanuma olima akkas godhee hin jiru waan ta'eef aadaa balaaleffadhu miti akka dhuunfaa kiyyaatti hin balaaleffadhu.
Garuu warri barate fudhattus dhiisuus dhabuus hin danda'a. hin danda'a. Garuu aadaan sirni bulmaatii Aadaa keenya keessa jira. aadaa keenya Aadaa Arsii keessa beembee ta'u wanti jedhamu kun hin jira. Kaleessa illee hin jira. Hadhallee naannoo hojjetutti hin hojjeta. Hin jira. Anillee hin balaaleffadhu akka nama dhuunfaatitti. Miidhaa isaa osoo hin taane faayidaa Faayidatu isaa caala. sitti Natti mul'ate mul'ate jechuudha. akka kiyyatti. Faayidaan kun daa'imman sun haadha Daa'imman biraa sun haadha guddatu haadha biraa haatiin dhalin haadhan ta'in sanuu harkaan qabdee nama dhahin jedhan. I think namni haati garaa jabaatti na fakkaata ispeeshaalii haati gariin haadha hundaa miti beeke. Haati akkanumaan ta gosa biraa fuudhanii dhugaanii akka akkasi guddiftullee hin jirti. Tama gosa biraallee fuudhanii gosuma biraa fuudhanii obboleettiiti. ijoollee sana akkuma ofiititti nama ilaalu jira. Dhugaa namni amalli namaa haalli namaa qixa waan hin taaneef beektaa. Dhugaa. Kana waan ta'eef moore anin isa san jaarsolee akka jedhan sana haa dhugaa jedhanii beektaa ijoollee tana akkuma haadha ofiitti ofii qabdee guddifti jedhee anillee qalbiinti akkasii waan na yaaddee fi hangama kiyyaan sadiif hin deeggarasiin jedhe. Ati hin deeggartaa Hin deeggara. dhaloonni murteen Dhaloonni murteen kaisaati. Duuba kama kaawwannoo waa fudhatu kama gaarii gaarii isu dhaloonni utuu fudhate bareeda kanallee utuu beekanii jedhanii waan godhaniif sana dhugaadha akkana beekanii wanni jechuun bareeda. Aadaan saba tokkoo kaleessa irraa wal harkaa fuudhaa asiin bahee jira. Akkuma amma jedhaa jirru dhaloonni qubee kun dhaloonni barate kuni waan isa fayyaduuf waan isa hin fayyadnellee addaan baafatee beekaa. Nu miidhaa isaatiif faayidaa isaa irraa dubbannee hunda isaatu akka beekan godhu malee. Dhuga. Kun miidhaa qabaa asit dhaabaa. Kun faayidaa qabaa itti fufaa osoo hin taane dhaloonni nu akkuma ilaaluun murtee mataa ofii kaataa deemuu danda'a. Garuu nu amma akka dhaloonni kun beeku wanti gochuu qabnu faayidaa isaallee hihiinnee fi Dhuga. miidhaa isaallee hihiinnee fi ifa goonee irraa dubbannee akka isaan baratu godhuudha. Baay'ee bareeda. Dhuga. See fudhadha sii jaqasa. Akkasuma karoorummaanuu duraanuu aadaan akkasii beembetoo jechuun namni gurraan namni arsii ta'e hin beekne hin jiru. Beembetoo namni arsii ta'e naannoo ispeeshaal naannoo keenyatti amma beembetoo jechuun maali yoo jette eenyullee sitti hima. Miidhaa qabaa faayidaa qabaa yoo jette dhugaadhaa bifuma ibsineen sanii haga dandeenyeen faayidaa isaa kana jennee ibsineerra miidhaan isaa nama kaleessa obboleettii taa'een nama kalee obbolaa jettee nama kalee akkasii ilaalisan deebitee niitiyoo taateef ka jedhu suni arsiin tun beektaa sanillee ilaalanii niitiin sun waan hin jirree fadhi niitii sanillee waan duutee fadhi niitii sanii ijoolleen sun waan hafeef waan teedeffatan waan fafata'aa waan ilaalatantu jira kana keessatti amma hinnaa fuudhanii hinnaa akka inni si fuudhu eeyyaman wannoo ilaalaniiti malee safuu ilaalaniiti malee akkanumaan faayidaa san qofa ilaalanii hin taane safuun illee yoo fuudhe maal qaba ka jedhamu akkasitti bikkanii ilaalanii cubbuu biraa hin qabu. Qabeenya isiin itti dadhabde san illee obboleetti isaas ittiin jiraattee ijoollee san illee ittiin guddifte jedhaniitu malee akkanumaan safuu san illee cabsanii faayidama ijoollee san qofa illee ilaalaniiti miti. Yoo ta fuudhan tun diqqoo taate hoo obboleettiin ta duutee tun yoo geettee hin jiraanne hoo. Intala hin geenne heerumaaf hin geenne hin kennaniisu. Intala heerumaaf hin geenne akkuma dura siin jedhe namni kadhatee hin jirre siin jedhe gaa'ela geette. Ka ta'uu qabu akkas. Intala namni kadhatee namni kaadhimatee hin jirre gaa'ela geette. Malee obboleettii taate. Obboleettii taate yoo hin qabaanne lakkina haa guddattu jedhanii dur diqqeenna wal kadhatanii sinna fuudhaaf heeruma wal kadhaa keessatti diqqeennatti ijoollee lamaan walii kennanii akkasitti malee tabeen bitoon haa guddattu jedhanii akkasitti hin kaatan. Ijoollee tamageetteetu akkuma isin jedhu mana san hin jiraanne abbeeraallee ardaallee himataati. Abbeera jechuun abba lammootaallee abba lammoota intala duute. Akkuma abbaa ta'ee kennaaf. Yoo ta gosaallee gosa warri aanaa nama aanaa qabaarsi. Inni yeroo kadhatu kana akka kadhaa kunoo. Imimmaan naaqi jedha. Aki jedhu gadda akkuma dura siin san gaddaan jira. Qe'ee dhaqanii gaddaan jira. Ofii isaatii amma gaafa inni amma gaafa 40 baasan san gaafa qophii gaddasiisan inni sadaqaa wali fira wani jedhan san illee jaarsini isa qabatee kadhaa deema akkana ta'an jedhu. Namaatti galeen qabaara maara yatiima walii hafee daa'imman walii hafee imimmaan naaqi jedhaniin. Imimmaan naaqi. Imimmaan naaqi obsanaa kenni jedhan imimmaan naaqi ijoollee akka guddattoo jedhani. Gaafuma bu'aa balleessaa dhufu san. Lakki sadaqaa godhanii bootti baddee
gaddaa irraa yoo ta'u waggaallee ga'uu hin danda'a. Waggaa gaddaa utuu jiru waggaallee ta'uu hin danda'a. Ji'a jaatti ji'a afuritti guyyaa 40 guyyaa sadaqaa sanillee yoo galama sanillee itti kennuu baate haa tureellee kennuu fi mee wal jaarsolee wal dubbiseetuma jaarsolee abbamaan ardamaa bu'aa dhufan saniin yoo taane sadaqaa isii geeggessaa isii kan dhufan saniin qeellee dhaqanii ta'e qabu imimmaan naa haqin jedhaniin. Yatiin walii hafee ijoollee walii hafee imimmaan. Adeemsa seeraa qaba jechuun. Adeemsa seeraa qaba. Akkanumaan yoo isii isa bira teesseetuma akkana hayyee fuudhuu duun taane imimmaan naa haqi jedheetuma akkasumatti akkatti gaafatantu jira. Deebiin guyyama san kennamaaf moo? Hin mari'atan. Mari'annee si deebisna jedhanii. Hin mari'anna jedhanii yoo taane akkuma jette obboleettiin illee hin jiraanne yoo orallee namaa kennee jiraate yoo taane yoo maal godharee akkuma haalli obboleettii si dura gizee jirtu toleef hin jiraanne haalli adda addaa hin taane yoo qabaate illee ma dhoggata. Tapheen bitoo sanillee. Yoo dhoggate irrumaa deemee ka biraa fuudha. Yoo wanti ni jira. Ta gosaa ka jettu abbaa intala duutee santu gaafataaf moo Gostiin intala namaa kennitu arsiin namaa mari'atti gosaa mari'atti. Intaltinii fi ijjita abbaatii jedhanii garuu ardaallee keessaa qaba. Amma waan ennaa intala fuudhanii waan gaaddisaa waan ardaa ta gaaddisaa jedha wayii dhageettee xaminaa gaaddisa fidanii birrii ardaa jedhanii adda kennantu jira. Hin mari'atanii akkana wanti akkanaa fa'oo nama galtee ispeeshaalii ta'a akka galteetu fa'oo nama galtee yoo imimmaan naaqa gara nyaattuu guddisanii daa'imman sanii yoo jedhanii wal gaafata ardaan taa'e. Imimmaan naaqa jedhanii inni intalan qabu jedhanii waluma eeran. Yoo ummata sanii ummata wal jaata ummata walii horan waan ta'aniif hin kenna ka ardaallee ebal intala qabdaas kennillee jedhanii waliin jedhan walii dhageetti. Walii caqasan. Walii dhageetti arsiin kalee asaasaa wannoo dhageetti wal dhagaanii walii caqasan waan waliin jedhan wal jalaan bayan wal didanii dide namaa waliin afaan guutanii dide waliin jettu arsiin. Waan godhuu qabdu waliin. Adeemsa guddaa hin barbaachisu imimmaanuma na dhaqaa. Na haqaa jedhaa. Na haqaa jedhaa. Qabatee yookiin jaarsa qabatee. Jaarsoon waliin qabatee deema. Amma gaafa imimmaa haqaniif kana cidha guddaallee hin godhan. Cidha guddaallee hin godhanii. Sirna adeemsa ofii qabaa. Adeemsa qaba. Akkuma xiyaattu adeemsi sun gaggabaabbatu dheeratu adeemsa ofiitiin fuudhanii itti kennan. Waan xiqqoo godhanii xiqqaa godhanii fi mommotanii iyyanii xurumbaa afuufanii akka mommota kennaa san sirbanii ayyaana qabatanii gaddatu jira mire waan ta'eef sirnatti fixantu jira akkasumatti itti kennan jechuudha. Haati isii hagam gammaddi haatiin asiin intaltii isii jalaa duute asiin deebiteetiin intala lammaffaa mana sanitti heerumsiisaa jirti. Ijuma soddummaan illee wanti hundinuu akkuma kaleessaa sanitti ilaalti moo waan aadaa ta'eef ciniinnattu qabdi. Amma akkuma jette namni martee amma ani akkuma duratti amma hin deeggara siin jedhan ati hin deeggartu namni biraan deeggaru namni martee ittiin gammaduu dhabuu danda'a. Haa ta'u isiin illee beektaa aadaa kan namni kun aadaa ala jiraatee hin danda'u. Innaa mari'atanii san haadha intaltii jedhatu san ardaatuun kennatti sin jedhe saniinuu haadha illee mari'achiisan. Malee haadha ukkaamsanii haadha akkanaan dirqii harkaan fuudhan. Haadha san illee faayidaa jiruuf miidhaa jiru akkuma duratti hin jedhe san mari'achiisanii isiin illee ijoollee sanii akka ijoollee sanii beektaa intalaa yoo hin qabaanne guurtee akka wasan bira fa'a guddisaa responsibilitii itti gaafatamummaa ijoollee sanii waan qabduuf haatillee baay'ee waan jaarsin jedhe san yoo dillee gosuma waliin yoo amananii kennaniif illee malee addatti waan addammee deebaniiti isii dirqasiisanii isin illee waan jaarsoleen waan didduu qabdu. Fudhatteetuma goota. Hin fudhatte yoo dida walumaan didanii yoo ta'an hin ceemuu hin dandeetta marti dhuma ceempitullee mataa bara yoo dirqisiisuu ni miti garuu. Akkas waan ta'eef hirmaan nama aadaa sanii jaarsolee sanii keessatti haatillee. Baay'ee bareeda. Akka yaada kiyyaatitti yeroo baay'ee kutaa gara biraatitti yookaan dhaloota keenya kana irratti sirna fuudhaaf heerumaa jiru keessaa guddifamee ka jaalatamu dhaga'u. Maaliif ijoollee adaadaallee yoo taatee jettee mana haadha isaanii dhufaa jirti intalti suni akka abbaan manaa yookaan gosti sun yaadee obboleettiin hin miitu obboleettiin haadha isaaniitii ijoollee tana hin kunuunsitii jetteetiin jedhaniitiin waliif fuudhan saniin simannaa fi gammachuu guddaa
akka hawaasaatitti akka dhaloota ammaa kanatti wanta gaarii iddoo sanitti dhaga'uuf akka ifa gootu barbaadeeti wanti irra deddeebi'ee naagalee waati gara deemaatu amma dhuga amma beektaa yeroo aadaa keessa bultu aadaa san keessa bultu atillee aadaa sanii ala taatee hin dandeettu yooma dhugaan amma aadaa miidhaa jedhanii aadonni baay'een kadhiisantu baay'ee jiran beektaa aadota miidhoo qaban jedhanii yeroo sanitti isaanillee isaan namni aadaa san keessatti hennaa jiraatu aadaa isaan waliin jiraata kammaa tanaa akkasii fudhataa jennee fudhatu amma obboleettiin jiraatutee abbaa manaa obboleetti sanitti heerumti yoo jenne hin diddilli hin taltillee amma yoo san akkuma isin jedhe aadaa san keessa aadaa waan ta'eef namni hidhaarallee jettee yaaddu yoo san aadaa ofii buluu keessan namni isii qofa irratti hin taane baasaallee miti waan kaleessa itti horanii ittiin bulanii akkasitti dhufanii fi mormitullee amma akkuma ta'etti namni barate waa maraa arge ውስጡ ለቄስ ከዱር ጀዳን ሱን እንጅሩ አኩመ ተያቱ ነምኒ ማርቲኑ አርገው አታመደ ዲዱን ደንዳ ገሩ አዳ ከነ ከሰ ጅራ አዳ ከነ ከትለ ወልሚዱ ከዱፈ ዱንታኔ ፋይዶት አመዱረ ካብነሰን ኢላዱፍ ከዱፈ ዋንጤፍ አቋም መጃሩ ዳሎና ማን ፍራቱ ሚዳ ቀበየደ ወላለ ገሩ ጃርሶሌን ከሌስ አዳ ባብ ተገባቴ አዳሚ ዳባ ከሌስ ባብኔ ዲሳን ጀነ መለ በከቶ ጆቲ ሆጀታ bakka namni itti walii gargaaruu qabutti ammallee bakka dirqisiisaniiti miti yoo isaan dirqisiisaniiti miti akka ammati dhiyaatu kan namni teedeffatee maalaalfatee yoo didee jedhee wanti dirqamin ta'u waan hin jirree fi akkuma aan duratti hin deeggarasiin jedhe sa'ani faayidaa san laaltee jaarsolee akkas gootee fi aadaa keenya ammallee bakka warri maatii walii galee intala san illee duun dirqine haadha san illee duun dirqine walii galtee isin illee ijoollee san akka hin guddisaa ijoollee san jettee itti amantee osii itti heerumte ammallee anin aadaan kun hafuu qaba jedhee waan balaaleffadhu hin qabu. Ati jaalattee fudhatteetta? Isin jaalattee fudhatte jechuudha. Aadaan nama sammuun kiyya akkasitti na deeggare. Waa'ee bimbetoo asumarratti xumurraa mee waa'ee mata duree lammaffaa waa'ee dhaalaa irraa haa dubbannu. Mee dhaala jechuun maal jechuu fuudhaaf heeruma akkamiiti inni? nan hima waa'ee kee callisuu argee Oromiyaa tiyya biyya hayyuu qaroon biyya goonni miirree dachee kiirra margee nan hima qabda seenaa cima nan hima qabda seenaa cima. Fincaa'aa fi gibeen suma keessa jiru dachee keerra jiru dukkana biyyarraa ifaatti jijjiiru kunaaf albunni kee madda galii biyya allabdii rakkata Oromiyaa tiyya albunni kee madda galii biyya allabdii rakkata